Yoo akkaataa barreeffama CapCut keessatti dabalan baruu barbaaddan viidiyoon kun tartiibaan isinitti agarsiisaa ilaaluu keessan itti fufaa. Iddoo kana text iddoon jettu jirti, ishee tuqxanii sana booda iddoo eda'uu kana ni tuqxuu jechuudha. Akkasitti isinii dhufaa jechuudha. Yookaan immoo diraaggootu iddoo barbaaddan sana qabdanii diraaggochuu dandeessu jechuudha. Sana booda asirratti barreeffama kana iddoo kana dhuftanii ni sirreessitu. Fakkeenyaaf barreeffama kana edit gochuudhaaf take lesson pro akkanatti yoon barreesse isa kana edit gochuu dandeenya jechuudha. Asirratti yoo ilaaltan foonti kan jedhu jira. Foontii barreeffama kanaa iddoo kanaan sirreessuu dandeessu. Akkanatti kan barbaaddan irratti sirreessuu dandeessu jechuudha. Iddoo barbaaddan kan barbaaddan irratti sirreessuu dandeessu. Yookaan immoo barreeffama kana irratti tuqxanii keessaa filachuu dandeessu kan barbaaddan. Akkana yoo gootan filachuu dandeessu jechuudha. Inni biraa immoo jalatti maaltu jira? Font size kan jedhu jira. Font size barreeffama kana guddisuu yookaan xiqqeessuu yookaan isa kanaan dabaluu yookaan xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Akkasumas immoo jala kanarratti pattern kan jedhu jira. Pattern kanarratti barreeffama kana gurraachessuu barbaanne B kan jedhu kana tuqnaa. Underline akka qabaatu barbaanne isa kana tuqnaa, underline ta'a. Italic akka ta'u barbaanne isa kana tuqnaa jechuudha. Haala kanaan sirreessuu dandeenya. Inni biraa immoo case kan jedhu kun jira. Casein kun immoo barreeffamoonni qubeen as jiran kunniin hundi isaatu gurguddaa akka ta'an yoo barbaanne isa kana tuqnaa. Hundi isaatu gurguddaa ta'a. Yookaan immoo hundi isaatu xixiqqaa akka ta'an yoo barbaanne isa kana tuqnaa. Akkuma argitan hundi isaatu xixiqqaa ta'ee jira. Yoo qubeen jalqabaa guddaa akka ta'u barbaanne isa kana tuqnaa jechuudha. Qubeen jalqabaa bichaan asitti qubee guddaa ta'e, asittis qubee guddaa ta'e jechuudha. Haala kanaan sirreessuu dandeenya jechuudha. Inni biraa kalarii barreeffama kanaa jijjiiruu barbaanne asitti isa kana tuquudhaan yookaan immoo ishee kana tuquudhaan argachuu dandeenya. Sana booda kalarii barbaanne tuqnee jijjiiruu dandeenya. Amma diimaa akka ta'uun barbaade akkanatti, keelloo akka ta'uun barbaade akkanatti jijjiiruu dandeenya. Yookaan immoo jala kana dhufnee akkanatti kan barbaanne irratti tuquu dandeenya jechuudha. Kalarii barbaanneen jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Inni biraa karakter kan jedhu kanaadha. Fageenya barreeffama kana gidduu jiru sirreessuu barbaanne yookaan qubeelee kanneen gidduu fageenya jiran dabaluu barbaanne yookaan xiqqeessuu barbaanne bifa kanaan dabaluu fi xiqqeessuu dandeenya jechuudha. Inni biraa immoo line kan jedhu kun barreeffamni lama walitti aananii yoo jiraatan fakkeenyaaf iddoo kana haa sirreessinu. Akkanatti yoo jiraatan barreeffama take lesson kan jedhu kanaa fi kan jalatti jiru kana adda fageessuu barbaanne isa line jedhu kana sirreessuu dandeenya jechuudha. Akkanatti yoo daballe adda fagaachaa deemuu jechuudha. Isa kana yoo tuqne immoo walitti dhiyaachaa deemuu jechuudha. Inni biraa alignment kan jedhudha. Alignmentiin barreeffamni asitti jiru kun bitaarraa akka jalqabu gara bitaatti wal qixxaatee akka dhiyaatudha jechuudha. Akka barreeffamuuf alignmentii left jettan akkana ta'a. Inni kun immoo alignmentiin isaa centerii. Barreeffamni kun centerii irra akka ta'u. Barreeffamni kun karaa mirgaatti akka hiiqu yookaan barreeffamni kun vertikaalii akka ta'u karaa kanatti vertikaalii akka ta'u barbaadanidha. Yookaan immoo vertikaalii ta'ee centerii akka ta'u, vertikaalii ta'ee karaa leeftitirraan akka jalqabu gochuu barbaanne bifa kanaan sirreessuu dandeenya jechuudha. Inni biraa immoo preset style kan jennudha. Preset style jechuun barreeffama dura qophaa'ee jiru istaayilii sanaan sirreessuu barbaannedha. Fakkeenyaaf
akkanaan godhe kalarii isaa akkanatti naa jijjiiruu danda'a jechuudha. Barreeffama sana bifa kanaan jijjiiruu danda'a jechuudha. Akkanatti jijjiiruu dandeenya. Inni biraa immoo tiraansfoorm kan jedhu kanaadha. Tiraansfoormiin kun barreeffama kana guddisuu fi xiqqeessuudhaaf nu gargaara jechuudha. Yookaan iddoo kanaan dabaluu fi xiqqeessuu dandeenya. Inni biraa yuunifoorm skeel kan jedhu kun poozishinii karaa eksiitiin horizontaalii yookaan karaa dalgeetiin akkam akka ta'uu qabu barreeffama kana yoo guddisne mul'achaa deemaa jechuudha. Akkanatti yookaan immoo karaa oliitiin akkam akka ta'uu qabu nutti agarsiisaa jechuudha. Inni kun asirratti inni biraa pileen rooteeshin kan jedhu kun yoo daballu barreeffamni kun naanna'aa deemaa jechuudha. Akkanatti yoo xiqqeessine immoo karaa garanatti naanna'uu danda'a jechuudha. Bifa kanaan sirreessuu dandeenya. Inni biraa barreeffamni kunniin pileen rooteeshin kan jedhu rooteet kan ta'u kun karaa leeftitiin allaan karaa leeftii karaa bitaatiin akka jalqabuuf yookaan immoo iddoo kana tuqxan allaan seentarirra akka ta'uuf yoo kana tuqxan immoo karaa mirgaarra akka ta'uuf mirgarraa akka qixxaatuuf isa kana tuqxan immoo allaan toop karaa gubbaarra akka ta'uuf kana yoo tuqxan immoo gidduu keessa akka ta'uuf kana yoo tuqxan immoo allaan bootom karaa jalaarra akka ta'uuf sirreessuu dandeessuu jechuudha. Inni biraasitti bileendii kan jedhudha. Bileendii kan jedhu kanarrattis wantoonni sirreessuu dandeenyu oppaasitii kan jedhudha. Ifa barreeffama kanaa amma paarsantii 100 jira. Isa kana yoon xiqqeesse laatiin isaa ifti isaa xiqqaachaa deemaa jechuudha. Kanatti yookaan iddoo kanaan xiqqeessuu nan danda'a yookaan kanaan ifa barreeffama sanaa dabaluu nan danda'a jechuudha. Ittaanee kan jiru istirookiidha. Barreeffamni kun qarqara isaarraan akka waan adii ta'ee jiru kana istirookii jennaan jechuudha. Isa sanaan sanas kalarii kana jijjiiruu dandeenya. Amma kalariin isaa adiidhaan jira istirook kan ta'ee jiru. Adii kana bifa biraatti jijjiiruu dandeenya. Asirratti bifa kana gochuu dandeenya. Kalariin isaa amma akkanatti jijjiirama. Yoo barbaaddan bifa barbaaddan asirratti filachuu dandeessu jechuudha. Bifa isinitti tole bifa barreeffama sana faana deemuu danda'u filachuun ni danda'ama jechuudha. Adii yoo ta'e ni bareeda. Akkasumas immoo istirookiin kun furdinni isaa akkam akka ta'u furdinna isaa dabaluu barbaaddan akkanatti sirritti furdatee yookaan sirritti ifee mul'ata. Yoo xiqqeessitan immoo akkanatti xiqqaachaa deemaa jechuudha bifa kanaan. Inni biraa immoo baakgiraawundiidha. Baakgiraawundii kana yoo bantan barreeffama kanaaf baakgiraawundii kalarii isaa asirratti baakgiraawundii kana jijjiiruu dandeessu. Kalarii kan jedhu kana tuquudhaan baakgiraawundii isaa jijjiiruun ni danda'ama. Asirratti baakgiraawundii giriin gochuu barbaaddan bifa barbaaddan gochuudhaan baakgiraawundii barreeffamichaa jijjiiruun ni danda'ama jechuudha. Kun garaagarummaan qaba. Asirratti garaagarummaa isaa ilaaltan asitti fageenya isaa kana yoo tuqxan baakgiraawundiin barreeffama irraa jiru adda fagaataa. Kana yoo tuqxan immoo baakgiraawundiin barreeffama irraa jiru walitti dhiyaataa jechuudha. Inni biraa immoo baakgiraawundiin kun ifti isaa akkam ta'uu qaba. Sirritti gurraacha'ee mul'achuu qaba, ifee mul'achuu qaba moo ifee mul'achuu qabu. Kana sirreessuudhaaf oppaasitii kan jedhu kanarratti xiqqeessuudhaan yoo xiqqeessitan baakgiraawundii sun akka sirritti ifne taasisuu dandeessu. Yoo itti dabaltan immoo akka sirritti ifee mul'atu gochuu dandeessu jechuudha. Inni biraa raawundid reektaangil. Asirratti yoo ilaaltan reektaangiliin baakgiraawundii kun
shaarp ta'ee jira. Isa kana isaan reektaangilii kana qarqara arfan kanaan raawunded gochuu barbaanne isa kana yoo dabaltan baay'ee raawunded ta'a jechuudha. Akkanatti inni biraa immoo heetiidha. Dheerina yookaan heetii baakgiraawundii kana guddisuu dandeessu akkanatti yookaan xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Akkasumas immoo wiizii isaa akkanatti guddisuu yookaan xiqqeessuu dandeessu jechuudha. Inni biraa immoo y offset jedhamu kan akkanatti karaa olii yookaan karaa gadii akkana goonu karaa gadii deemaa yookaan akkana goonu karaa olii deemaa jechuudha. Isa kanas kanaan sirreessuu dandeenya. X offset jennu immoo horizontaalii karaa mirgaa yoo oofne karaa mirgaatti, karaa bitaa yoo oofne karaa bitaatti akka socho'u gochuu dandeenya. Inni biraa shaadoodha. Shaadoo kan jedhu kun immoo barreeffama kanaaf gaaddisa wayii akka kennuuti. Kalarii isaa jijjiiruu dandeessu. Kalarii isaa asitti kalarii barbaadan gochuu dandeessu jechuudha. Shaadoo kanaaf fakkeenya kalarii kana yoo ta'e asirratti wanti sirreessuu qabdan oppaasitii isaa, ifa isaa yookaan xiqqeessuu yookaan guddisuu ni danda'ama jechuudha. Inni biraa balarii akka ta'u akkanatti isa kana sirreessuu dandeenya jechuudha. Inni biraa distaansii isaa, shaadoon kun fageenya isaa hagam akka fagaachuu qabu haala kanaan sirreessuu dandeenya. Inni biraa aangilii shaadoo sana yookaan hir'isuudhaan yookaan dabaluudhaan sirreessuu dandeenya. Kan biraa immoo kaarvii kan jedhudha. Kaarvii kana kan fayyadamnu yoo baakgiraawundii irraa balleessinedha. Yoo baakgiraawundii irraa balleessine malee nuuf hin hojjetu. Baakgiraawundii ni balleessina. Baakgiraawundii baname kana ni balleessina jechuudha. Sana booda kaarvii kan jedhu fayyadamuu dandeenya. Kaarvii yoo jennu isa kanaa jechuudha. Bifa kanaan barreeffama keenya sana kaarvii gochuu dandeenya. Asirrattis wanti sirreessuu qabnu kaarvii kana sirrumatti kaarvii gochuu dandeenya yookaan immoo karaa oliitti kaarvii akka ta'u garanatti karaa bitaatti yoo harkisa akkanatti kaarvii ta'a yookaan immoo akkanatti kaarvii ta'a jechuudha. Akka kaarviin ta'an seentarii irra gootan kaarviin ta'u akkanatti taa'uu danda'a jechuudha. Inni biraa immoo gubbaa kanarratti beezikii warroota ta'anidha. Inni biraa as yoo tuqxan kana keessatti istaayiliin garaagaraa jira. Istaayilii sana fayyadamuu ni dandeessu. Kana CapCutiin kan of keessaa qabudha. San daawunlood gootanii barreeffama keessan faana kan deemu filachuu dandeessu jechuudha. Asitti immoo effektii kan jedhu jira. Effektii keessattis effektiin barreeffama kanaaf ta'u hedduu jira. Isa fayyadamuu dandeessu jechuudha. Tekstii irratti wantoonni kunniin ni jiraatu jechuudha. Intarneetii gaafatu. Isaan kunniin intarneetii gaafatu. Waa hundaafuu banaatii ilaalasin. Inni biraa gubbaa kanarratti tekstiitti aanee kan jiru animeeshin kan jirudha. Barreeffama keenya kana animeeti kan nu godhu. Sochii garaagaraa kan itti nu dabalu jechuudha. Fakkeenya kana yoo tuqxan barreeffamni isaa bifa kanaan animeettaa. Fakkeenya animeeshinii keessa yoo dhuftan in out luuppi kan jedhu jira. Fakkeenya isa kana yoo tuqxan inidha. Maal jechuudha? Akkanatti jalqabarraa seenaa animeet gochaa. Out yoo ta'e immoo bifa kanaan animeet gochaa akka ba'u jechuudha. Kan barbaadan filachuu dandeessu. Sana booda taa'imii isaa turtii isaa asitti sirreessuu ni dandeessu, dabaluu yookaan xiqqeessuu kanatti. Inni biraa luup kan jedhudha.
lachuu kan qabate. Kan barbaadan filachuu dandeessu daawunlood gootanii. Inni kun sochii tekstii sanaaf kennuudha. Inni biraa gubbaa irratti tiraak kan jedhudha. Isa kana yeroo itti aanu ilaalla. Inni kun immoo text to speech. Kun AI dhaan kan hojjetudha. Maal jechuudha? Barreeffama karaa sagaleetti jijjiiruudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Wanti guddaan asitti yeroo baay'ee kan fayyadamnu tekstii fi animeeshin kan jedhu kanaa jechuudha. Fakkeenyaaf tekstii keessatti isa kana kan jedhu kana yoo tuqxan isa jalqabaa kana yoo fayyadamne ilaala akkanatti nu dhufa jechuudha. Fakkeenya kana yoo fayyadamtan barreeffamichi akkana fakkaatee nu dhufa jechuudha. Isa kana saayizii isaa guddisuu dandeessu. Akka barbaadanitti saayizii isaa sirreessuu dandeessu. Barreeffama keessan faana kan deemu. Beesikii irratti deebitanii foonti saayizii isaa sirreessuu dandeessu. Akkanatti sirreessuu dandeessu. Iddoo barbaadan itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni biraa waa'ee effektii yoo ilaalle immoo effektii irratti barreeffama sana effektii garaagaraa dabaluu. Fakkeenyaaf effektii akkanaa kana dabaltan jechuudha. Ammas irratti effektii akkanaa kana dabaluu. Bifa kanaan tekstii keenya sirreessuu dandeenya jechuudha.